Maasha Allah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhihaadha obboleeyyan kiyya, barakallahu fiikum. Jazaakumullahu khayran. Seenaa gaarii taanaan qabadde malee. Baga nagaan nu eegdan, barakallahu fiikum. Dhihaadha obboleeyyan kiyya, maasha Allah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhihaadha obboleeyyan kiyya. Haya. Mee dafa wal afeera gaa baash, maasha Allah. Rabbi isinirraa jaalatu. Duuba warra gartee bakka deemu hundattuu khayrii barbaadu Rabbi nu haa godhu, insha Allahu ta'ala. Mee dafaati wal afeeraa. Namni ni dagataan saya. Baga nagaan nu eegdan, ukhti, maasha Allah, barakallahu fiik. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhihaadhaa duba obboleeyyan kiyya, barakallahu fiikum. Maasha Allah, barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan. Abshira, insha Allah. Baga nagaan nu eegdan, Adam. Maasha Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آية وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. آه. إن شاء الله برون رخاء يا رب فده جمال. دوبا seenaa eenyu qaraanisa kalee kalee seenaan kalee qaraane seenaa eenyuti obboleeyyan kiyya? Waalaikum salaam warahmatullah. Kalee seenaa eenyu qaraane eenyuun naa himame? Waalaikum salaam warahmatullah. Kalee baga nagaan nu eedan abdo. Waalaikum salaam warahmatullah. Kalee seenaa eenyu qaraane? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عكاسي كنو ما شاء الله. واتو واتو جرا واتو واتو جرا مقا ajaa'ibaa qabda kam duuba gartee. Rabbii subhaanahu wa ta'ala dhiira gartee akka Suraaqaa binu Maalik san ta gartee diin kanaaf carraayxe Rabbi si haa godhu insha Allahu ta'ala. Obboleessa kiyya, ni eegalla duuba. Obboleeyyan kiyya, gaarraan tana seenaa lammaffaa keessa jirra, seenaa lammaffaa keessa jirra. Waan jenne duuba kalee, Suraaqaan wayta ergamaa Rabbii faa sallallahu alaihi wasallam gaala 100 sii kanninaa jechuu dhagahe deemee gartee osoo isaan barbaada ceehuu fardi isaa gufatee huggulama fardarraa kufee ammallee ka'ee gartee wayta achi garagalu ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam arkee jenne. Wayta ergamaa Rabbii arkee ergamaa Rabbii dha'uudhaaf gizee gartee inni xiyya achi keessaa baafatee gooboo gooboo gubbaa kaayyatee harkisaa achumarratti dhaabbattee jenne, achumarratti haftee jenne harkisaa gooboo irratti. Maaliif? ذلك لأنه رأى قوائم فرسه تسيخ في الأرض. ربي سبحانه وتعالى معجزة إساتين فرد إسا خنا أكمنت ميلي إسا خنا دتشي خيسا جنك. أماس وان أجائب ربي، ربي سبحانه وتعالى آرا آراني بيتني مخيرو إبدا شدن إبدا قرتي جزي بوبيسن بوهن aara kana hakkamna dachii bahee akka hurree guddaa kana isaa fi gartee farda isaatis ergamaa Rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam isaan cufu arke. Wayita waan kana arke gooboo isaatii fi harka isaatis achuman dhaabe duuba. Wayita achitti dhaabee فدفع الفرس فإذا هي قد رسخت في الأرض كأنما سمرت فيها بمسامير من حديد. Akka gartee nama sibiilaan dachi dhawee takkaa mismaaraan dachi dhaweetti fardi isaa dachii seenee taa'aa jee. Kana duuba waan godhe فالتفت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه وقال بصوت صارخ ضارع sagalee gartee waywaattuun yaa gartee yaa Muhammad, yaa Abi Bakri, Rabbinaa kadhadhaa, kunoo gartee akkaan isin hin xuyne, akkaan gartee waan takkaanillee isin hin xuyne if isinii qabe, Rabbinaa kadhadhaa jeen. ولكما علي أن أكف عنكما. Wayta duuba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam du'aayii godhee fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa farda isaa miila isaa dachii keessaa baaseef. لكن أطماعه ما لبثت أن تحركت من جديد. لكن أمو hamileen isaa haareetti ammaas gama ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam achi garagaluurraa hin deebinee je. Waytannichi garagalu ammallee fardi isaa akkasuma dachii seente. Ammaas haareetti ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, yaa Muhammad, wallaahi amma booda waan takka gartee gara keessan hin sossa'u. Khalaas, asumaan hin deebi'a, Rabbi naa kadhadhu jeen. Rasuulli imma sallallahu alaihi wasallam du'aayii godheefi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa baase. Duuba waan jeen, ammaan tana taraa tana jeen. ولكما علي عهد الله أن أرد عنكما من ورائي من الناس. Yoo gartee du'aayii teessanii Rabbi farda kana naa baase, warra na booda jiru hundaahu akkaan isinirraa deebisu baallamaan isinii seena jeen. Ergamaan Rabbi akkasitti du'aayii godhee fi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala acha keessaa baase. Waan jeen ammallee, meeshaa seefii tiyyaa fi meeshaa lolaa kiyyaa fi waa hundaa'u isiniif hin kanna. Laa, san hundan barbaannu, namuma gartee nu barbaadu qofa deebisiitti deemgali janiin. Duuba wayta kana achi keessaa bahee ka'ee gartee ammaan tanaas garagale. Waan jeen ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam Suraaqaan, تريثوا أكلمكم، فوالله لا يأتيكم مني شيء تكرهونه. Yaa bahu takka isiniin wahiin isinit dubbachuu barbaada, waan takka gartee ta isin jibbisiiftu narraan arkitanii, huggu takka naa hayyamaa, huggu takka na eegaa jeen. Wayta kana فقال له ما تبتغي منا؟ Maal nurraa feeta? Maal feeta? Duuba gartee eega fardi keeysii bee deemtee galuu malee jennaan, فقال والله يا محمد إني لأعلم أنه سيظهر دينك. يا محمد جين، والله أنين بيخا دين كيخون أكا غرتي أولته فتاو، يا محمد نين بيخا أجين، ويعلو أمرك، أكا أمرين تيتون أولته تيسونين بيخا، فعاهدني، بالما ناسين، إذا آتيتك، قيان سدف، في ملكك، si gartee mootii tahee si gartee biyya bulchu takka aangoo qabu gaafaan si dhufe, akka gartee na kabajjee sadarkaa naa gootu baallama naa seenii, waan san gartee naa barreessi jeen. Ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam, baallama akkasii akka naa barreessituun fedha, yaa ergamaa Rabbii jeen. Wayta kana duuba فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر. Ergamaan Rabbii Abaa Bakr ajajee fi Abu Bakar isaaf katabe je. Lafee takka lafaa fuudhanii lafee sanirra katabee fi mallattoo gartee itti godhee fi kanneef. Duuba waytanni ولما هم بالانصراف, waytanni deemuudhaaf ammaan tana yaade, Suraaqaan amma khalaas deebuuf deema kara gartee Makkaadha. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii ni jeen, وكيف بك يا سراقة؟ Mee yaa Suraaqa, akkam jetta ها إذا لبست سواري كسرى؟ Guyyaa shawaaliyaa gartee gurguddaa dahabaa lemeen mootii Kisraa uffatte, mee akkam jetta yaa aba yaa Suraaqa jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. فقال سراقة في دهشة: كسرى بن هرمز؟ هاي yaa ergamaa Rabbi, Kisraa bin Hurmuz moo? Amma gartee fakkeenyaaf ati ganaadha gartee White House seentaa namni tokko yoo siin jee, qalbii sammuun ta'e akkam si yaaddi? White House seentaa yoo siin jaan, بيت الأبيض ha ha gartee silaa danda'amte shimbirroo dhorkan ha. Duuba akkam gartamee guyyaa san jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Duuba wayta kana عاد سراقة أدراجه فوجد الناس قد أقبلوا ينشدون رسول الله صلى الله عليه وسلم. سراقان خئت deebi'ee wayta inni gartee kara Makkaas deebu, namni hullaal farda fudhate oriinsa kaan gamasiin kaan gamasiin gartee Muhammad barbaanna jedhanii akkan oriyan. Wayta kana Suraaqaan ارجعوا jeen, deebi'a, waan asii achi dachii samii qabadheetin dhufe, waan takka hin barbaadinaa jeen. خلاص, deemaa gamanuma barbaadaa malee asii achi kuno eeysa eeysa deemeetiin dachii samii qabadhee nama hunda gaafadhee waan takka asii achiin kunne naan ja'anii akkasit dhufe jeen. ثم Thumma katama khabarahu eegasii dubbii gartee isa qunnamte tana dhoyse. Fardi kiyya akkana tahee an akkanaan tahee ergamaa rabbii kanattiin arkee waan ja'amu hunda dhoysee taa'een jee. Suraaqaan hanga gartee nabi Muhammad Madiinaa seenee achi qubatee hanga dubbiin isa geessu takkatti jechuudha. Wayita amma dubbiin gartee sun isa geessee dubbii tana gad lakkise. Bara akkanattiin gartee guyyaa isin namni isa qabe gaala dhibba qaba nuun jettan san dhaqee gartee isa argee gaalli kiyya akkana ta'e fardi kiyya akkana ta'e an akkana ta'e akkasitti gartee firraa rabbi naa kadhadhu akkaan nagoomaan galu baallamaan siiseen akkas hin tu'in akkaan sirraa deebisu je'eeni kut ifirraa gartee akkasitti rabbi na baasee gale jeen mataa kiyyaafuu dirqiin dhufeeni. Wayta kana Abuu Jahl dubbii tana dhagahee Suraaqaa gartee arrabse. Suraaqaa arrabsee waan jeen ati nama faayidaa hin qabne gaala dhibba kabilaash godhe ka deebi'ee gartee nuti hunda gartee nu qaaneesse Muhammad gartee nu dila kana harkaa nu baafate je'ee duuba Abaa Jahl isa kana eeybeyse waan je'een duuba Abaa Hakamin wallaahi law kunta shaahida li'amri jawaadii idh tasuuqu qawaa'imuh alimta walam tashukka bi'anna Muhammada rasuulu burhaanin faman dhaa yuqaawimuh je'een duuba Yaa Abaa Hakam jeen wallaahi law kunta shaahidan odoo yeroo san nu bira jiraatte jeen laysa alkhabaru kalmu'ayyan jette arabnini odoo sa'aa san nu bira jiraatte jeen wayta fardi kiyya miilli isii dachii keessa gad deemu alimta walam tashukka anna bi'anna Muhammada dhibbaa dhibba beeyta jeen Muhammad kana osoo waan takkallee shakkin rasuulu burhaanin ergamaa gartee ragaa gartee samiirraa jabeeffamaa ta'e ta'u guyyaa san beeyta jeen silaati. Faman dhaa yuqaawimu eenyuun nama akkanaa dura dhaabbachuu danda'a jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala anuu du'aa'ii sababaa du'aa'ii isaatiin hin bahee dhufe jeen kasilaa naafi fardi tiyyallee achumaan dachee keessa kun sii galtee duuba gaa ammaan tana eegasii guyyaan deemee deemeeti gaa Muhammad nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gaafa kaan gartee makkarraa dhokotee halkan dukkanaa ganda dhokotee gartee karaarraa maqaa akkasitti biyyaa bahe sun yacuudu ilayhaa sayyidan faatixan takhuffu bihi alaalaafu taxuffu bihi alaalaafu almu'allafa gaafa kaan duuba ka namoonni kumaatamaan lakkaawamu isa marsan si galee isaa gartee sayyida ajaa'ibaa kana ka biitti guutuun akkana buqqaatee jala yaatu kun min biidi suyuufi wa sumuri rimaahi addeenya seeyfii laal akkana gartee warra isa jala gama nama kuma meeqaa meeqa hagamaa gamanaa yaa'u addeenya seeyfii isaanii sami wayita isaan samitti ol qabanii yaa'an gurraachommina gartee gaachana isaanii ta isaan harka bitaatiin qabatanii yaa'an Allahu akbar rifuujii baqataa tahee makka irraa bahe rasuulli sallallahu alaihi wasallam ammoo gaafa makka deebu mootii biyyaa taheeti makka deebi'e duuba waan je'e وإذا بزعماء قريش الذين ملأوا الأرض عنجهية وغطرسة يقبلون عليه خائفين waaxifiina warra gartee gurguddaa qureeshiidha ka duraan boonaan dachii tana garagalche iftuulummaan dachii tana garagalche arraan tana ka gartee sodaatanii isaaf gajja'anii yas'aluunahu ra'fata ka gartee isaaf akka garaa laafu kadhatan wayaquuluuna maadhaa casaaka tasnacu binaa yaabo mee akkamuma nu goota jedhanii jedhu dhufanii ergamaa rabbiitiin sallallahu alayhi wasallam duba fayaquulu lahum fi samaahati al-anbiyaa akkuma gartee aadaa ambiyootaatti haala isaaniif irra dabruun rasulli sallallahu alayhi wasallam waan ja'uun idhabuu fa antum xulaqaa'u deemaa isin arraan tana gartee firiidhaa deemaa ja'ani je ergamaan rabbi sallallahu alayhi wasallam nam tokko gartee waan takka isinitti hin dubbatu deemaa ja'ani je rasulli sallallahu alayhi wasallam. Cinda dhaalika a'adda Suraaqatu binu Maalikin raahilatahu. Achitti gartee Suraaqaan yaabbii isaa qopheeffatee gama ergamaa Rabbii deeme je islaaminaa isaa beeksisuudhaaf. Ka gartee ammallee lafee gaafa san ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaaf irra katabe. Ka gartee dhooyfatee harkaa qabu haala ta'een. Amata 10 dura jechuudha. Qaala Suraaqatu Suraaqaan ni jedhe. Laqad ataytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam bil ji'iraaniyya. Bakka gartee ji'iraaniyyaa jedhamtu. Beeyna al-makkata wa xaa'if. Makkaa fi gartee xaa'if jidduu lafa jirtu. Achittiin ergamaa Rabbi dhufee jee sallallahu alaihi wasallam. Amma dhufeetiin gartee waraana warra ansaaraa akkanatti gartee isa marsee yaa'u kana walakkaa seenee jee dhufee. Faja'aluu yaqra'uunani bikucuubi rimaahi laal hundee gartee hundee xiyyaatii fi eeboo tanaan akkana na wawwaraanaati boo maali ati maal barbaada as deddeemta ja'anii kuun kaan irra na darba kuun kaan irra na darba kuun kaan irra na darba je isaan kana walakkaa deema akkasitti ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam bira dhaqe bira dhihaadhe je duuba waytaan ergamaa rabbii bira dhihaadhe وقلت يا رسول الله أنا سراقة بن مالك وهذا كتابك لي أن سراقة بن مالك يا إرجما ربي كنو لال قلمي غافة غرتي أمو قدن درقا قيا مكة راباتو نابريسيتي يجاتين ديما جيبو خنا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم أدن مني يا سراقة أدن مني خطو يا سراقة خطو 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 جي الرسول صلى الله عليه وسلم أمانين دقج إرجما بربي برا فأقبلت عليه وأعلمت إسلامي بين يدي أكيتين قرتي إسلامنا إسدر أبدي بيسيسي وان بالما ناسين سن إرجما ربي صلى الله عليه وسلم نافقوتج دوبا لم يمض على لقاء سراقة بن مالك لرسول الله صلى الله عليه وسلم غير بضعة أشهر باتي هنگتك ويتني إرجما ربيتي وجه القنمي مالف جنان غافنو غافة قرتي حجة الوداع إرجما ربيتي صلى الله عليه وسلم دوبا غيافته مكة يجو غيافته مكة دوبا وان جئ ji'a hanga tokko booda je ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam isaa wajji wal qunnamu wajjin rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa isaa filatee biraa fudhate gara akhiraadhaa jechuudha. فحزن عليه سراقة أشد الحزن سراقان أكمل يدوي وجعل يتراءى له ذلك اليوم جرو هنداه دبي إرجما ربي سنتو صلى الله عليه وسلم سمو خيسر فاجئ تمال جد guyyaa gartee ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam ajjeesuudhaaf manaa bahe min ajli mi'ati naaqatin gaala 100 jecha guyyaa ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam ajjeesuudhaaf manaa bahe santu gartee yeroo hundaa sammuu isaa keessa dhufa jira. Subhaanallah laalaa mee dalagaa rabbii obboleeyyan kiyya rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan inni dalagu. وكيف أن نوق الدنيا كلها قد أصبحت اليوم لا تساوي عنده فلامة من ظفر النبي صلى الله عليه وسلم mee gartee arraan tana hagaalli duniyaa kun guutuun guyyaa san gaala 100 jecha qabeenya abbaa tokkoo waan hin geenye jecha ka rasuula sallallahu alaihi wasallam ajjeesuuf manaa ba'e. Arraan tana gaala duniyaa kana guutuu odoo gartee isaaf wali qabani hagartee qeensa ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam ifirraa cire ka isa biratti hin geenye. وجعل يردد قوله أما اللي قرتي جتش إرجما ربي صلى الله عليه وسلم إسان جي إسان يرو هنداو خا قرتي إف خيس أوفجي جتش سن خمال جو جنان كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى مي أكم جت يا سراقة قويا قرتي شواليا قرتي موتي كسرى أوفت جتش جو خان إف كيس دي بسوران ديم نجي ها. ثم دارت الأيام ذروتها كرة أخرى. دورتها كرة أخرى وآل أمر المسلمين إلى الفاروق رضوان الله عليه. Hanga gartee amriin naannoytee naannoytee guyyaa Umar bin Khattaab bulchuu hanga geessutti guyyaan naannawaa dhufe je. Duuba wayta kanagaa وهبت جيوش المسلمين, waraanni islaamaa gartee akka jirutti bubbise je. في عهده المبارك, zabana gartee barakaa qabu kana keessatti, على مملكة فارس كما يهب الإعصار, akka gartee bubbee bubbiftutti mootii gartee Faaris kana gartee itti bubbisu eegalte je. Waraanni islaamaa kun mootii Faaris jechuu gaa zabana sanitti mootii laafaan sayin, mootii addunyaa sana bulchu keessaa tokko. Duba فطفقت تدك الحصون, jogola isaanii caccabsuu fi وتهزم الجيوش, waraana isaanii cabsuu fi وتهز العرش, siree isaanii sossofte je mootii Faaris kana zabana san keessatti. وتحرز الغنائم, akkasuma ammallee boojuu tana gartee argatu seenan je waraanni islaamaa. حتى أذال الله على يديها, hanga Rabbiin سبحانه وتعالى harka waraana islaamaa kanaan deemsisutti, دولة كسرى, دولة أكاسرة, dawlii mootummaa gartee Kisraa jedhamuun ta beekamte, ta gartee Faaris irraa kaatee hanga Yamani bulchitu tana hunda gartee waraanni islaamaa kun caccabsuurraa hin deemne je. شوف, duuba shi'aan waan guyyaa kaleessaa ummanni islaamaa isii godhe har'a islaamarraa kafalachuu jirti. Gaafa san Fursi jaamtee beekamtii mootummaa Faaris yookaan Kisraan jaama gartee mootummaan isaanii Iraan, Iraaq, Sooriyaa achiin naanneessi bahara gartee Khaliijaa kana gara duubaa saniin hanga Yamanitti, hanga gartee funyaan Suudii jalatti namni bulchuu isaani. Arraan tana humna san deeffachuu jirti duuba. Namni gartee taariika islaamaan beeyne waan irraa himuun qabu waan kana. Duuba amma namni taa'eeti boo amma mootota islaamaa kana keessa Iraanuma wayya, boo Shiyaan abbaa fedhe caalti, boo Hizbullaan bar Israa'el ni dhabamsiisa jee bar. Maariyyoo Iraan bar yoo agartee Ameerikaan Iraanii Israa'eliin dhabamsiisa jettee bar jaa taa'ee duuba. Yaa miskiin, miskiin, wallaahi miskiina. Duuba namni kun nama gartee Iraanitu Israa'el dhabamsiisaa jiru. Iraa Hizbullaa Israa'el dhabamsiisaa jiru miskiina irraa mishooti. Naafisi dhabamsiisuuf deeman. Hanjaba gootaati waan addunyaan itti jirtu quban qabdu. Amata 40 eega gartee shi'aan waraanaan jaaramuu eegalte. Amata 40. Asiin gartee lafa jalaa waliin jirani afaaniin. Tana balleessinu malee, tana balleessinu malee numa jedhan. Eenyuun batu jira? Araba shi'aa batu jira moo sunni batu jira addunyaarra? شوف, maa gartee guyyaa tokko kanatti achi deemanii waliin tuyne rasaasa tokko walitti hin dhuytu jarri ni kijibdi. Bakkuma gartee xiqqishoo waan gartee faayidaa fi walitti dhuftee xiqqoo walitti buufatti malee hin jirtu wanni kas jaamtu. يا أخي الكريم, duuba gaafa Yaman seente Huutiin, warri gartee waraanni shi'aadhaa kun dura osoo waan takkan godhin wanni isaan godhan Jaami'atul Iimaan jedhanii jira. Yaman keessa jaami'aa islaamaa beekamaa hagartee haafizoonni addunyaa taraa kun irraa achirraa raabsamu, haafizoonni addunyaa achirraa raabsamaan siin jee. الإيمان باليمانيين jee Rasuulli صلى الله عليه وسلم, iimaanni Yamanitti haadhaa jee. Duuba jaami'aa kana gaafa gartee dura gartee Sana'aa dhaqan wanni isaan godhan jaami'aa kana diigan, boombii jala keesseetuma dirgimu. Masgiida gartee gurguddaa duratti gartee taariika islaamaa keessatti beekamu haa gartee warri sunniidha achi majlisa adda addaa achirraa eebbifamee bahu kana gartee ulamaa'in gurguddoon itti barsiiftu kana dura gartee majlisa kana diidi. Osoo gartee biyyantuu inni dura masgiida diidi, masgiida kana diidee ifii ijaartee shi'aa imaama isii duba fuutee keessa keessi. Ulamaa'ii ajjeefti. Taargennisii guddaan ulamaa'ii fi masgiida bakka gartee majlisa quraanatti qaraani. Fakkeenyaaf, Alhabaash gaafa gartee Itoophiyaa dhufte Wanni takkaffaa isaan itti xiyyeeffatan maali? Eessa dhaqan? Maal jedhaniin madrasaa madrasaa Addis Ababaa Finfinnee jiru kana maal jedhaniin madrasaa na yaadachiisa maqaa isaa Awwaliyyaa. Madrasaa kana dura bakki isaan dhaqan bakki mootummaan daftee qabattee eessa? Awwaliyyaadha. Gaafa dura gartee osoo Yaasin Nuuruun faan hin hidhamin dura jechuudha. Isaan bakka madrasaan keenya gartee masgidni keenya haanuuf deebi'u irratti rabshaan kaate. Maal godhan madrasaa gartee biyyaa beekamaa kana qabataniiti achi gartee sheekota kaan ari'anii kan mootummaan ka gartee warra shi'aa kana deeggaru ka gartee abaash kana deeggaru achi kaan jechuudha. Sigalee akkasitti duuba subhaanallah bakka akka jirutti warri kun hundinuu warra mootummaan Faaris isaan gartee bajata gartee baaftuuf jechuudha. Warra gartee Yahudaa fi Shi'aan bajata baaftuuf warri kun hundinuu. Duuba dubbii teenyatti haa deebinu. Gaafa gartee mootummaa Faaris kana mootummaa Faaris gaafa gartee isaan akkasii biyyoota hunda bulchuu turan mootummaa kana ummanni Islaamaa sossoosee je. Islaamni gaafa ammaan tana Arabni kubbaa malee homaan qabdu. Shabaabni isaanii gartee wanni isaan beekan dhala, wanni isaan beekan kubbaa, wanni isaan beekan farshoo, sasanii achii gartee wanni isaan beekan dajaajaa fi gartee maal jedhaniin sharaaba yoo taate malee waan takka harkaan qabdu amma Arabni. Kibriita tokko harkaan qabdu kibriita. Kibriita illee alaa bitti. Waan takka wanni isiin oomishtu hin jirtu Arabni. Zero. Si galee. Alaa ra'siha mataa isaanii irraa gartee biyya Makkaan keessa jirtu tanarraa eegalee. Takka faayidaan isiin jirtu. Wannummaan gartee isiin islaaminaaf godhu jirtu illee hin jirtu takka illee. Islaaminuma dachii irraa balleessuu yoo taate malee. Si galee. Ammoo biitti taan biyya Islaamaa diigaa deemu jirti jechuudha. Yahudaa fi gartee Shi'aan wal taatee harka lafa jalaatiin biyya Islaamaa Iraaqiin dhuftee, Sooriyaan dhuftee, Yamaniin dhuftee, Liibiyaan baatee achiin gartee taanis isaan taanis maal taan akkasitti diigaa deemu jiran jechuudha biyya Islaamaa. Keenya immoo dubbii quban qabu waan biroo jira jechuudha. Qabeenya wal saama duuba. Duuba wayi guyyaa kana وفي ذات يوم من أواخر أيام الخلافة عمر جي guyyaa gartee guyyaa tokko je zabana gartee mootummaa Umar bin Khattaab gama dhumaarratti qadima ala almadiinati rusulu Sa'ad bin Abi Waqqaas waraanni gartee Sa'ad bin Abi Waqqaas erge eenyu bira dhufan Umar bin Khattaab bira dhufan yubashiruuna khaliifata almuslimiina bilfatxi mootummaa Kisraa cabsina gartee ja'anii tanaan isa gammachiisuudhaaf gammachuu kana fidanii ergama khaliifaa Islaamaa Umar bin Khattaab dhufanii je radiyallahu anhu waardaah. ويحملون إلى بيت مال المسلمين أما اللي قرتي بعدتني دفنجي غرا قرتي بانكي إسلامات خمس في الذي غنمه الغزاة تك شنفا قرتيك أبينيا وراني إسلاما خم بوجئ في سبيل الله خرا ربي خنا خيستي سيقله فلما وضعت الغنائم ها ويتقرتي بوجول فخايم تجا الله أكبر هؤلاء الرجال خنا خنو الارتلوا خينيمو قرتي غازا يهودا فورابيتي تاي شرابا لغا دوا bakka gartee dhiirti deemtee boojuu turte halee si galte kun ammoo diree uffateeti mana keessa mana addaa kana jaaratee ka gartee majlisni isaatu eessaa isa ga'u mana keessa shirshir jaa jechuudha diree uffatee akka dhalatte jechuudha subhaanallah yaa dhiira islaamaa eessa argamta walii kutte duuba waan je'ee boojuu tana fidanii dhufan je falammaa wudi'at ilghanaa'im ويتخايم تبوجون تندوبة بين يدي عمر فولدرة قرتي عمر ويتفدمتي خايمتي نظر إليها في دهشه في دهشة أجائب بوجودنا كان اللي عليه عمر بن الخطاب رضي الله عنه ها؟ فقد كان فيها تاج كسرى Taaja koofiyyaa gartee mootummaa Kisraatu keessa jira je isii tana keessa taaja gartee mootummaa Kisraa المرد المرسخ بالدور تغرتي فايان هدمت تفايان هدمت وثيابه المص مصحو مص منصوحة أما اللي غرتي هجو إسا تغرتي بخيوط الذهب تا هج جبري ذهبات دومت هجو فتغرتي موت كسرى سيقلتي akkasuma ammallee wawishaahahu almanzuumu biljawhari callee isaa ta jawharaan fannifamte hanni isii keessa jirulleen isiilleen ta jawhara jawhara jechuun faaya gartee bishaan keessaa bahu kan kanaan ta tolfamte je وسواره اللذان لم ترى العين مثلها قط أما اللي شواليا قرتي ذهبا خاسي في أسقو قرقود داخن ها خناتو قرتي خيس جرج فجعل عمر يقلب هذا الكثير فوديت عمر بن الخطاب قرتي باخرا إساتي نكا غرق قلچه تاني راتش دربي كان لالجي ثم التفت إلى من حوله وقال إيغسي قرتي نما إسا مقا جرو غما غمنا لاليت عمر بن الخطاب وانجي إن قوما أدوا هذا لأمناء أبو وري قرتي وان كان فيدي dhugumaan warra amanamoodha jeeje si galte warri waan kana fide dhugumaan warra amanamo jeeje Umar bin Khattab radiyallahu anhu قال له علي بن أبي طالب علي بن أبي طالب نجين وكان حينئذ حاضرا يروسا قد إنك عففت فعفت رعيتك يا أمير المؤمنين أتقرتي رأيف أبديتك أبين إسلام مرة bulchoonni si jala jiranilleen qabeenya islaamaa if qabanii bar yaa amiira muuminaa jeen Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ardaa maaliif jennaan ilmoon buutii buutii malee hin dhaltu duuba si galtee moototni imma jiran ka islaamaa qabi ka kaafiraa qabi hundi isii tokkuma garaagarummaa takka hin jiru waa saamu hundi isii waan argite dirgim dirgim biliyeenara numa jedhaniin biliyeenara miskiini kaan uummanni isaan jala jiraatu miskiinummaarraa gartee dooniyaa karaarra kaatan wanirra kaatanii yaa'an duuba shokoraa ta'anii jechuudha. Si galtee isaan ammoo biliyeenara doolaara beekadhu saniifu. Yaa akhi yaa akhi islaaminaa tana moo ah waan jee duuba ati if qabdee warri warri si jala yaa'ulleen if qabe jee yaa amiira muuminaa. Odoo gartee walaw ra'atta larata'u odoo ati gartee qabeenya uummata islaamaa warra nyaatu taate. والله قرتي ورث جل جرو تو كنديسو إسان هندني نياتني تونس تندوف تجين سلا شوف وان إسلامي نان دبر دوبا جرو قرتي ذهبا وهنا دعا الفاروق رضوان الله عليه أما أنت نجا سراق أيامي بو عمر بن الخطاب فودي وفتا سات تخاي فوتا قرتي مودي كسرات تخاي خوفو إسات جتا أكسم ملي قرتي أماس خوفيا إسات جتا خوبي إسات جتا سيفي إسا هندتي فنسي qabattoo isaatti kaaye mataa isaarra gartee taaja kuna mootummaa sanii kaayeeti wa albasahu siwaareehi shawaaliyaa ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam je'e san hundatti kaaye na'am siwaareehi jeebo عند ذلك هتف المسلمون warri islaamaa gartee lallaban je Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar jaan jaan ummanni islaamaa lafa hundi lafaa kaanii boo aboo jiru kana dabreega ah ثم التفت عمر إلى سراقة وقال بخ بخ سراقة قال عليه عمر بن الخطاب إليل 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 جا جنبه ها أعرابي من بني مدلج على رأسه تاج كسرى أبو قبر مال جنينك قتيبولا قتيبولا قرتي بني مدلج عمر بن الخطاب جابر وفي يديه سواراه خمتا إسارة قرتي qotee bulaa banii madlaj gortee ollaa makkaati lafa ollaa makkaati qotee bulaa ganda kanaa je hagartee mataa isaarra koofiyaan mootii kisraa ta'e harka isaarra shawaaliyaan mootii kisraa taa'u ilil ilil jejeebo ثم رفع رأسه إلى السماء متى إساق سمت الفوديت يقسي وقال نجي اللهم إنك منعت هذا المال رسولك يا ربي قرتي أتهوريخنا قرتي إرقما خيرا أرخت جيجي Ahabbu wakaana ahabbu ilayka minni, ka inni gartee irra gartee sirra narra si biratti jaalatamaadha. Wa akrama alayka, ka si biratti irra kabajamaadha. ومنعته أبا بكر، أبا بكر اللي أركت يا رب، وكان أحب إليك مني وأكرمك علي وأكرم عليك، خغرتين الرد سبرت جالتما نر سبرت خبجما عمري جابخ، وأعطيتنيه هوري خنانا خنتي، فأعوذ بك أن تكون قد أعطيتنيه لتمكر بي. هوري خنا غرتي قطاط أفنك النور يا ربي أن ستين مغن فدا جئت جي. ثم لم يقم إيجسي بوتا سنين كان حتى قسمه بين المسلمين، هنگا غرتي قبينيا سنوندا أمة إسلاماتي أدان قودي في تتجي. عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، رب سبحانه وتعالى إسرها جالته. سنان سراقة بن مالك قا تنفكاتي إن شاء الله تعالى. أبليزن كيسنف دوبا شير قرادا إن شاء الله hanga gartee sagantaa birootii walitti deebinutti، هذا وبالله التوفيق، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.